Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna itti aansuudhaan oduu sa'a kanaa qabannee dhiyaannee jirra hanga dhuma sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa kenna kun biiftuu Oroodha keessan jajjabeeffadha laayikii sheer godhuu hin dagatin akkasumas gamaatii chaanaala kanaa warra hin dhufin sabiskiraayib godhuudhaan miseensa maatii chaanaala kanaa ta'uudhaan oduu wayitaa fi ammee kan biyya keessattiif kan biyya alaa argachuudhaan itti bohaaraan affeerraa kenna affeeramtanii jirtu. Gama maatii chaanaala kanaa dhufuun maamila maatii chaanaala kanaa ta'uudhaan itti bohaaraa isiniin jennee jirra. Kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabru oduun jalqaba. Aangaa'onni mootummaa bilxiginnaa ol aanuun biyyarraa ba'uun kolugaltummaa gaafachuu itti fufanii jiru. Dabalata odeeffannoo kanaa qabannee jirra. Oduun itti aanu Amnesty International Ameerikaan godaantota lammiilee Itoophiyaa Yemenitti haleellaa qilleensatiin ajjeeftee fi beenyaa kaffaluu qabdi jedhee jira. Dabalata odeeffannoo kanallee qabna. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaati lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatti fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufetti jira. Lola Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatti fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru irratti waraanni bilisummaa Oromoo ol aantummaan tarkaanfii fudhataa jiraachuu fi tarkaanfii fudhataa jiruunis injifannoo argataa jiraachuu beeksisee jira. Mootummaanis gama isaatti Oromiyaa bakkoota garaagaraatti opereeshinii qindaa'aa humna qindaa'een gaggeessaa jiraachuu fi opereeshinii gaggeessaa jiruunis milkaa'aa jiraachuu beeksisee jira. Dabalata odeeffannoo kanallee qabannee jirra. Oduu biyya alaatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp baqattoota gara Ameerikaa seenuuf hayyamameef 125,000 irraa gara 7,500tti lakkoofsa isaanii gadi xiqqeessee jira. Akkasumas lammiilee adii Afrikaa kibbaatiif dursa kennee jira. Dabalata odeeffannoo kana qabannee jirra. Guutuu oduu kanneeniitiif kan biroo wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti wal duraa duubaan isiniif dhiyaata. Aangaa'onni olaanoon mootummaa bilxiginnaa biyyaa baqachuun kolugaltummaa gaafachuu itti fufanii jiru. Namoota baqatan keessaa Ambaasaadar Burtukaana Ayyaanoo deetaa ministeera dhimma alaa kan turte biyyaa baqachuun Ameerikaa galuun dhagahamee jira. Ambaasaadar Burtukaana Ayyaanoo qondaaltota olaanoo mootummaa guyyaa 20 keessatti biyyaa baqatan keessaa takkaa fi isii torbaffaadha. Sababa hin beekamneen biyyarraa baqachuun erga Ameerikaa galtee booda kolugaltummaa gaafatuun isillee dhagahamee jira. Qondaaltonni mootummaa ol aanoon kunneen baqachuun maaliif maaltu isaan mudate jechuudhaan qaamonni garaagaraa gaafii kaasaa kan jiran yoo ta'u dhimma kanarratti gama mootummaatti hanga ammaatti wanti jedhame hin jiru. Akkasumas gama baqattootatillee wanti ifoome hin jiru. Oduun itti aanu Amnesty International Ameerikaan godaantota lammiilee Itoophiyaa Yemenitti ajjeefteef beenyaa kaffaluu qabdi jedhee jira. Amnesty International haleellaa qilleensarraa lubbuu namoota hedduu galaafate kan Ebla 2025 keessa godaantota lammiilee Itoophiyaa mana hidhaa Yemen keessatti hedduu ajjeesee fi madeesse ilaalchisee ibsa baaseen Ameerikaan qorannoo hatantamaa fi ifa ta'e akka gootu gaafatee jira. Gareen falmaa mirga namoomaa kun akka ibsetti haleellaa waraana Ameerikaa yeroo opereeshinii Raafriidar jedhamu Ebla 28 bara 2025 raawwatame haleellaa madaala hin qabne kan seera namoomaa idil addunyaa cabse ta'uu ibsee jira. Itti dabaluunis dhaabbatichi bakki haleellaan sun itti raawwatame godaantota haala godaansa seeraan alaa isaanii qofaaf aangaa'ota Huutiitiin hidhaman kan keessummeessu ta'uu fi bakka siviilii beekamaa ta'uu ibsee jira. Itti aansunis Amnestiin dhugaan gaddisiisan namoota lubbuun hafan irraa argame gamoo siviilii hidhamtootaan guutame addaan baafannaa tokko malee boombiin irratti darbatamuu isaa suuraan ifa ta'e ni agarsiisa jedhee jira. Kana kan jettes Kiristaan Biikirlee Amnesty Internationalitti itti aantuu daayireektara naannoo baha giddugaleessatii fi kaaba Afrikaati. Kun ammoo US itti gaafatamummaa bu'uura seera namoomaa idil addunyaa jalatti qabdu keessaa tokko bahuu dadhabuu ishee fi galmi sun kaayyoo waraanatiif ta'uu fi dhiisuu isaa mirkaneessuuf qorannoon walabaa akka taasifamu gaafatee jira. Haleellaa qilleensaa Ameerikaan wirtuu Sa'aadaa jedhamu irratti raawwatteen lammiileen Itoophiyaa 16 kan ajjeefaman ta'uu Amnesty International mirkaneeffatee jira. Irra caalaan isaanii immoo dhiirota umriin isaanii ganna 20 keessatti jedhee jira. Gara biraatiin immoo akka ministeerri haqaa fi mirga namoomaa Huutii ibsetti yeroo haleellaan sun raawwatametti godaantonni Afrikaa 117 hidhaa kan turan keessaa 61 kan ajjeefaman yoo ta'u 56 immoo madaa'uu ibsee jira.
Walumaa galatti haleellaa raawwatameen kan miidhaman hunduu namoota siviilii ta'uu mirkaneeffatuun Amnesty International Ameerikaan haleellaa kana akka yakka waraanatti qorachuun miidhamtoota fi maatii isaaniitiif beenyaa guutuu akka mirkaneessuu qabdu gaafatee jira. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaatti. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufetti jira. Lola bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru kana irratti waraanni bilisummaa Oromoo ol'aantummaan tarkaanfii loltoota mootummaa irratti fudhataa jiraachuu fi tarkaanfii loltoota mootummaa irratti fudhataa jiruun loltoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisuun meeshaalee waraanaa hedduu irraa hiikkatuun injifannoo argadhee jira jechuudhaan ibsee jira. Mootummalleen opereeshinii qindaa'aa humnoota qindaa'an Oromiyaa bakkoota garaagaraatti gaggeessaa jiraachuu beeksisee opereeshinii Oromiyaa bakkoota garaagaraatti gaggeessaa jiru kanaanis milkaa'aa jiraachuu beeksisee jira. Kun akkuma jirutti ta'e lolli har'as loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti bakkoota garaagaraatti gaggeeffamee jira. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba Oromiyaa Gujii lixatti guyyaa har'aa haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa dhaqqabsiisuu beeksisee jira. Gujii lixaa aanaa galaana ganda baddeessaa jedhamutti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen waraanni bilisummaa Oromoo miidhaa guddaa kan qaamatii fi kan lubbuu dhaqqabsiisuu beeksisee jira. Akkasumas meeshaalee waraanaallee irraa hiikkatu odeeffannoon gamas irraa nu geette ibsitee jirti. Dabalata odeeffannoo kana yeroo itti aanutti qabannee kan dhufnu ta'a. Akkasumas lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti giddugala Oromiyaa kibba lixa shaggarii fi lixa shaggaritti guyyaa kaleessaa bakkoota garaagaraatti gaggeeffamee ture. Kibba lixa shaggara aanaa tole ganda gonaa fi akkasumas ganda bubbisaa jedhamutti humna waraana mootummaa guddaa akkasumas humna qindaa'aa koomaandoo humna furgaatuu fi kan biroollee of keessatti hammate walumaa galatti humna raayyaa ittisa biyyaa shaamballii tokko gama mootummaatti bobbaafame irratti waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa raawwatu beeksisee jira. Haleellaa raawwateenis shaamballii tokko guutumaan guututti hojiin ala taasisuu ifoomsee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa humnoota kanarratti raawwateen loltoota mootummaa hedduu addunyaa kanarraa godaansisee hedduu madeessuu beeksisee jira. Kan harkaan qabees baay'eedha jedhee jira. Haleellaa irratti raawwatameen loltoonni mootummaa madaayan 20 ol gara hospitaala Sadan Soddoo kan geeffaman yoo ta'u akkasumas immoo gara hospitaala Bachotti kan geeffaman 25 jedhamee jira. Haleellaa bakkoota kanatti raawwatameen loltoonni mootummaa haleellarraa hafan hedduun isaanii bittinnaa'uudhaan baduun dhagahamee jira. Haleellaa raawwateen waraanni bilisummaa Oromoo meeshaalee waraanaa hedduus hiikkatu odeeffannoon gamas irraa nu geette ibsitee jirti. Lola kibba lixa shaggara aanaa toletti gaggeeffame kana wal qabate gama mootummaatti odeeffannoo argachuuf yaallee turre odeeffannoo argachuu hin dandeenye yookaan wanti jedhame immoo hin jiru. Yoo arganne yeroo itti aanutti qabanne kan dhoofnu ta'a. Akkasumas giddugala Oromiyaa lixa shaggara aanaa miidhaqanyitti guyyaa kaleessa barraaqan waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa irratti haleellaa raawwatuu fi injifannoo argatuu isin hin geenne turre dabalata odeeffannoo kana qabna. Haleellaa guyyaa kaleessaa Onkoloolessa 30/2025 aanaa miidhaqanyi ganda qaarmii guurannitti loltoota mootummaa humna qindaa'aa irratti raawwateen waraanni bilisummaa Oromoo miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisuu odeeffannoon nu ga'ee jira. Haleellaa raawwate kanaan loltoonni mootummaa 14 eessa akka dhaqqaban yookaan eessa akka ga'an hin beekamne 23 addunyaa kanarraa godaananii jiru. 18 immoo madaa'uun odeeffannoon nu ga'ee jira. 32 immoo jiraatti yookaan fayyatti harkaan qabamu guyyaa kaleessaa isin hin geenne turre. Meeshaalee hedduu hiikkatu AKM 15 dokumentii garaagaraatti fi boombii 15 akkasumas kan biroollee hiikkatamuu odeeffannoon nu ga'ee jira. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba baha Oromiyaa Arsii bahaa aanaa roobetti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa dhaqqabsiisuu beeksisee jira. Onkoloolessa 28/2025 aanaa roobee ganda Jeenaa Hulul jedhamutti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen loltoota mootummaa 4 battalatti addunyaa kanarraa godaansisuu fi injifannoo irratti argatu odeeffannoon gamas irraa nu geette ibsitee jirti. Har'aas lolli giddugalaa fi akkasumas lixa Oromiyaatti bakkoota garaagaraatti lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamee oolee jira. Guutuu odeeffannoo kana yeroo itti aanutti qabannee kan isin hin geennu ta'a. Gama mootummaatti mootummaan humna guddaa bakkoota tokko tokkorraa gara bakkoota birootti fe'aa jiraachuun odeeffannoon maddeen garaagaraa irraa baane ibsaa jiru. Humna guddaa bakkoota garaagaraatti bobbaasuun opereeshinii gaggeessaa kan jiruu fi opereeshinii gaggeessaa jiruunis milkaa'aa jiraachuu odeeffannoon gama mootummaatiin nu dhaqqabane ifoomsanii jiru. Oduu biyya alaatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp baqattoota gara US seenuuf hayyama argatan
2125 irraa gara 7500tti gadi xiqqeessuun akkasumas lammiilee adii Afrikaa kibbaatiif dursa kennuu beeksisee jira. Bulchiinsi Tiraamp lakkoofsa baqattoota Ameerikaa seenuuf eeyyama argatan bara dhufu jechuun 2026 irraa kaasee gama 7500tti daangeessuu fi lammiilee Afrikaa kibbaa adii ta'aniif dursa akka kennamu himee jira. Tarkaanfii fi murteen kun ibsa kaleessa jechuun onkoloolessa 30/2025 White House baaseen kan beeksifame yoo ta'u, daangaan lakkoofsa kolugaltoota biyyattiitti eeyyama argatanii isa pirezidaantiin biyyattii duraanii Joo Baayiden 125 akka ta'u murteesse irraa kan miilana akkaan gadi bu'ee jira. Hir'ifamuu lakkoofsa kanaatiif sababni kaa'ame himamuu baatus ibsa baafame irratti qabxiileen lama kaa'amanii jiru. Tokkoffaa yaaddoo namoomaa waan jiruuf, lammaffaa fedhii biyyoolessaatiif jechuudhaan wantoonni lamaan kun kaa'amanii jiru. Lakkoofsi baqattoota eeyyama argatanii inni xiqqaan kana dura galmaa'e bara aangoo duraanii Tiraamp 2020tti ture. Yeroo sanitti namoota 15,000 qofa fudhachuudhaaf kan murtaa'e ture. Kana dura gurraandhala darbe pirezidaantiin Ameerikaa Afrikaa kibbaaf deeggarsi kennamu akka dhaabbatu himuun hawaasni adiin Afrikaa kibbaa Afrikaaners baay'een isaanii sanyii warra daachii fi akkasumas Faransaay Afrikaa kibbaa dur qubatan Ameerikaa akka galan eeyyamee ture. Kana booda Waashingitanitti ambaasaaddarri Afrikaa kibbaa Ibrahim Rasuulu Tiraamp ol'aantummaa warra adii sochoosuuf namoota adii akka miidhamanitti dhiyeessa jechuudhaan dubbatee ture. Kana booda Ameerikaarraa ari'amee jira. Caamsaa dabre immoo pirezidaantii Afrikaa kibbaa Siiriil Ramaphosa qonnaan bultoonni adii biyya isaa jiran ajjeefamuu fi ari'atamaa jiraachuu isaanii gaafatamanii ture. Akkasumas White House viidiyoo tokko lafa qonnaan bultoonni adii itti awwaalaman jechuudhaan qoodee ture. Boodarra garuu viidiyoon sun qonnaan bultoota yeroo garagaraatti ajjeefaman ta'uun baramee ture. Kana booda pirezidaantiin Afrikaa kibbaa Ameerikaa daawwatee ture. Daawwannaa Ameerikaa isaa booda Ameerikaan lammiilee adii Afrikaa kibbaa 60f kolugaltummaa eeyyama kenniteefii ture. Amma immoo walumaa galatti carraa baqattoota gara Ameerikaa seenan hayyamte 125 irraa gara 7500tti gadi xiqqeessuun kanneeniif immoo dursi kan kennamu lammiilee adii Afrikaa kibbaatiif ta'uu murteessitee jirti. Oduun itti aanu yeroo Itiyoophiyaan dhimmi hulaa galaanaa Itiyoophiyaaf dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuuti jechuudhaan Eertiraa waliin muddamsuu hamaa keessa galanitti Masriin Eertiraa bira waan barbaachiseen akka dhaabbattu beeksiftee jirti. Pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqii guyyaa kaleessaa jechuun onkoloolessa 30/2025 daawwannaa guyyaa 5tiif affeerraa gita isaa pirezidaantii Masriitiin gara Masrii imalee jira. Erga gara Masrii imalee booda pirezidaantii Isaayyaasii fi pirezidaantii Alsiisiin waaree booda marii bal'aa Kaayirootti gaggeessuu ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaane Gabramesqal ibsanii jiru. Marii gaggeessan irratti Masriin birmadummaa fi daangaa tokkummaa Eertiraa kabachiisuu irratti kan deeggartu ta'uu guyyaa kaleessaa marii gaggeessan irratti pirezidaantiin Masrii Abdul Fattah Alsiisiin waadaa galuu BBC'n gabaasee jira. Akkasumas pirezidaantii Abdul Fattah Alsiisii Masriin hariiroo tarsiimaa bu'uuraa Eertiraa waliin qabduun ni boonti jechuu isaa waajjira pirezidaantii Masrii eeruudhaan Anaaduuluun gabaasee jira. Kun immoo kan agarsiisu lolli Eertiraa fi Itiyoophiyaa gidduutti ni ka'a yoo ta'u taate salphaa ta'uu akka hin dandeenyee fi akka yaadametti guyyaa muraasa keessatti lolicha xumuruun injifannoo ni arganna yaanni jedhu gaafii jala kan gale jechuudhaan dhimmi hulaa galaanaa mariidhaan furmaata argatu akka qabu hedduun akeekanii jiru. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabadde kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turan immoo hawwii kennaa. Hanga sagantaa itti aanuun deebinee wal agarrutti nagatti nu tura.